Furtuu guddinaa bu'uura jijjiiramaa barnoota. Harkafuunee daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kuni hambisaa bal'inaati. Guyyaa har'aatti keessummaa addaa tokko fudhadhee isiniif dhiyaadheera. Wanti nuyi irratti mari'annu tooppikiin keenya har'aa olaantummaa Dantaa Oromiyaa fi hanqinoota jiran kan jedhu irratti keessummaa tokko wajjin dhiyaadheera. Keessummaan koo Dr. Baahiruu Dhugumaa jedhamu. Dr. Baahiruu baga nagaan dhuftan. Galatoomii baga nagaan nu eeddanii Dr. Hambisaa galatoomin affeeruu keetiif. Hedduu galatoomaa isinis yeroo kana waan laattanii fi Dr. Baahiruun beektoota Oromoon qabu keessaa tokkodha. Bara dheeraa fi muuxannoo guddaa kan qaban, barnoota guddaa kan qaban, muuxannoo isaaniirraa, barnoota isaaniirraa, jireenya isaaniirraa waan barnoota nuuf ta'uu danda'u adda addaa nama nu gorsuu, nu barsiisuu danda'anidha. Mee jalqabaa Dr. Baahiruu isin Baahiruu Dhugumaa eenyu nama jedhee gaafatuu fi deebii attamii qabdu mee gabaabaatti nutti himaa. Galatoomii keenan ammas irra deebi'ee Dr. Hambisaa maqaan koo Baahiruu Dhugumaati. Gara Wallagga kana keessatti Laqamteettan dhaladhee guddadhee. Mana barumsaa Laqamteettan baradhee kana irratti xiyyeeffadhes karaa barumsaa jechuu kooti waa'ee qonnaa irrattidha. Yeroo dheeraadhaa fi biyyaatti xinnoo bubbulee reegan ba'ee gara 77 keessatti yeroo zamachaadhaa deemee dhufneen biyya dhiisee deeme. Anyway, eeganii mana barumsaatti fixee booddee qoromsa qonnaa irratti dhaabbolii addunyaa wajjiniin yeroo dheeraadhaaf hojjedhee naannoo Afrikaa kana keessa. Isa booddees immoo gara biyya Ameerikaa kan dhufee mootummaa Ameerikaanii biratti karaa USAIDdhaa yeroo dheeraadhaa fi biyya kanattis gara Eeshiyaa kana keessa solii gadi deemee hojjetaan ture. Amma dhiyootti misooma ba'een jira siin jechuudhaafi. Hedduu galatoomaa. Akkuma asiin olitti dubbadhee guyyaa har'aatti olaantummaa Dantaa biyya keenya, Dantaa Oromiyaa fi danqaa yookiin danqoota nu mudatan yookiin jiran irratti walii wajjiniin mari'anna. Itti gala gaaffii keenyaa akka ta'utti akkuma beeknu jaarraa 19ffaa keessaa jalqabee keessumaa immoo yeroo humnooti Awurooppaa biyya Afrikaa gargar hirmaatan sana keessatti mootichi warra Habashaa Minilik ni jedhamu biyya Oromoo irratti duulee biyya Oromootii fi biyyootii kibbaa warra jiranii humnaan cabsee of jala bushuu danda'eera. Akka ilaalcha keessaniitti yeroo gabaabduu keessatti Minilik akka sanatti akka inni mijaa'u akka isaaf tolu biyyoota hedduu kan ammoo cabsee rakkina kana akka fidu wanti godhanii wanti mijeessan maal jettanii yaaddu? Galatoom gaaffii guddaadha. Dhugaadhuma dubbachuudhaaf gaaffii bal'aadhas. Gaaffii yeroo ammaatti gaafatamuun irra jirudha. Kan inni gaafatamuuf irra jiru wanta baay'eetu jira. Kan inni irra jiruuf siin jechuu kooti. Keessumaatii yeroo baay'ee waa'ee hacuuccaan irratti ga'ee waa'ee maaliif ilmaan Oromoodhaa bilisummaa isaatiif wal'aansoo akka inni qabaa ture akka dhiigni ijoollee isaa dhangala'aa jiru yeroo haasofnu namoonni baay'een wanta 7-2-3 jedhamu jechuun waggaa 30-40 kana keessa wanta darbe xiyyeeffataniiti maal ta'uu qabaa olaantummaa Oromootiif isa jedhu sana dubbachuu itti jarjaru keessumaa warri
diinni keenya warri nu garboonfate. Kanaafi isa kana seenaa isa darbe irra deebinee sarratti walitti iyyaa ooluuf utuu hin ta'ini eessaa kaanee eessa jirraa maaltu ta'ee maaliif ta'e isa jedhu sana akkuma hunda keenyaaf walii galutti yaadi namaa iddoo dhugaa dhaabatee akka waa'ee sabummaa isaa namummaa isaa odeeffachuu danda'u gaaffii garii baroona gaafatte. Isa kana jechuudhaafi maaliif waa'ee Minilik irratti odeessinaa kan dubbattaniin fixxaniinuu jedhu ta'a. Wanta odeeffamuutu jira. Seenaa sobaatu biyya keenya keessatti yeroo dheeraadhaaf eega isaan dhufanii nu qabatanii booddee katabamee tamsaasamaa jiraate. Kanaafidha waa'ee biyya keenyaadhaa yeroo odeeffamu seenaa waggaa 3,000 irraa jalqabanii si odeessu. Sabni ofiisaati 1,000 booddee 1,000 dhiisiti waggaa 500 durayyuu maal akka ta'e namni hin beekne. Waa'ee waggaa 3,000 bilisummaadhaan akka jiraatan sitti odeessa. So isa kana wal qixxeeffachuu qabna. Akka seenaanii jabana Minilikii kaasee asitti maaliif jalqabde jette demarcation lafan itti jalqabee wanti tokko jira. Hundumti keenya namni Oromoodha ofiin jedhu wal qoratee akkamitti akka inni qobaa ta'e baruudhaaf kan barbaadu. Maatiin Oromoo tokko har'a ka'ee karaa haadhaasaas karaa abbaasaas waggaa 1930 asitti namni dhalate maqaa kee gara booddeetti deebi'i lakkaa'ee yoo ittiin jette namni tokko warri waggaa 1930 dura dhalate keessa maqaa Sidaamaa tokko nan arga yoo jedhee ani morma koon kenna. Kana ittumaan jalqabuudhaaf isin jedhe. Karaa kan biraa maal agarsiisa kuni waa'ee Minilik kana dubbachuuni nuuni saboota warra Abisiyaana ofiin jedhan warra Habashaadha ofiin jedhani wajjiniin eega wal tuquutti kaane eega walitti siqne eega walii wajjin so-called walitti makamuu yaadi jedhamu kun eega dhufeeti isa waggaa 100 duwwaadha. Isa dura homaa walirraan qabnu waluun beeknu afaan keenya hin beekanii afaan isaanii hin beeknu aadaa isaanii hin beeknu aadaa keenya hin beekanii nuun biyyuma keenya keessa jiraannanii isaan biyya isaanii jiraatan Abisiiniyaa keessa. Kana himachuudhaafi. Amma gaaffii keettan sii deebi'a. Maaliif Minilik kan inni yeroo tokkoon dhufeeti saba galaana kana takkaa qabatee asiin nu ga'uu dandeessa jedhu. Inni wanta baay'eetu jira. Jalqaba karuu kan isa dhugoomsuu danda'e karaa amantii kanaan seenaa waggaa 300 sana gurguruudhaanii warra humnoota Europe yeroo sana dhufanii Afriikaadhaa lafa saamaa turanii colonial adventure irra warratti wajjin waliin galee hojjetan. Waa lama kennaniif meeshaa modern weaponii kennaniifi waan inni ittiin saba keenya lafarraa xaragu gorsa kennaniif akkamittiin akka inni nama keenya warra kan biraa warra qabamanii akkamitti akka inni hacuucee bushuu danda'u itti mani. Maanuweelii sana yoo bantee ilaaltee maal akka nurratti ga'u yoo ilaaltee nurratti miti kan duwwaa miti wanti kun kan ga'e. Biyya Europe jalatti hacuucamanii jiraatan hundumaa Afrikaa hundumaa irra deebitee yeroo ilaaltu except inni kan keenya afaan Ingiliziitiin crude akka jedhamu nurratti abobba'amu malee wanti baay'een nurratti ga'e saba kan biraarrattis ga'e. Namummaa keenya akka nuyi of jibbinu. Maqaa keenya akka nuyi darbannee gannu. Nama xiqqaa goone akka nuyi of ilaallu. Fakkeenyuma 2-3 tokkoon sii kenne jechuukooti. Kanaanidha kan inni meeshaa sanaan nu qabatee gorsa chiin argateen nu qabateeti eega qabamne booddee immoo maanuwaalii colonial systemii sanaaniiti akka nuyi waggaa 100 jala sanatti barbadeeffamnu binu nu gochuu danda'e siin jedha. Kanatu salphiseef beekumsa nu dhowwuu mana barumsaa akka nuyi hin baranne nu gochuu. Yoo ilaalte naannoo biyya Itoophiyaa sana keessa deemte manni barumsaa jedhamtu kan isheen jirtu eessadha. Lafa warra isaanii settlerii fidanii magaala hidhanii uumanii achi keessa kaa'anitti achitti ijaaraniif nama saba isaaniitiif. Aniifat akkamitti jabananne warra achi keessatti akka nu isaaniif waa hojjennuuf yookaan security force taane yookaan zabanyaa taane warra jettuuf akka ta'uuf achi keessa galletu namummaa keenya ofirraa darbatanii nu darbachiisanii nurraa fuudhaniiti namummaa isaanii uffanneeti isaaniin fakkaannee mana barumsaa sana gallee barachuu dandeenye. Aniifati kan kolleejii galli ani keessumaa jabana koo warra kolleejii galle
Do you know how we got it? Afaan Sidaamaatiin ija dabarredha. Malee subjectii kan biraadhaanii ijoolleen Oromoodha the best and the brightest koorsii 9-10 argatanii afaan Sidaamaa sanaan darbuu dadhaban bakkeetti hafan. Inni is the most potent, powerful weapon of subjugation warri colonial waanidha kan inni irratti dhimma ba'eesiin jechuudhaafan jedhe dhiifa manaa godhe. Kana dhagaa wanta baay'ee hin haasofna yeroo itti fufnu kan jalqaba garuu namummaa keenya akka isaanitti qabamnu kan isaan nu qabachuu danda'anii nu qabatee ka'ee immoo Minilikii kan isaa waggaa close to 80 years garba nu godhatanii namni akka bakkeedha sagalee keenya hin dhageenya godhanii kan isaan jiraachuu danda'anii maanuwaaliitiin nama subjugeetii godhan Europe irraa argataniinidha. Advaayizii gorsa isaanirraa argatanii itti dhimma ba'aniiti kan isaan kana nu gochuu danda'an. Divide and rule. Ammallee hammam akka isaan yaalaa jiranii agartaasiin jechuu kooti. Baay'ee galatooma Dr. Bahiru. Waa lama waan isin jettan keessaa yoon fuudhee xinnoo ishee akka namni qayyabatu akka namni qabatu kan inni gochuu barbaadu tokko sababa kan ta'e tokko warri humnooti Awurooppaa yeroo sanatti warri jajjaboo turanii keessumaatii humna biyya Ingilizii United Kingdom humna biyya Faransaay fi humna biyya Xaaliyaanii warri kun sadan walii galanii caalaadhumatti sababa immoo kan godhatanii walii isaanii wal tiksuuf wal ittisuuf inni tokko isa tokko caalaa kan goone gochuuf jedhaniitu dhufanii jarreen kuni tokkoffaa gorsa jabanaa kennaniif. Habashaan doofaadha, Minilik doofaadha, beekumsa addaa hin qabu garuu jarri kun dhufaniitu gorsa addaa kennaniif tokko kanaadha. Inni lammaffaan immoo meeshaa jabanaa kennaniif. Jarreen kuni meeshaa kana qabatanii gorsa ittiin kenname sana immoo duukaa bu'aniitu ittiin nu cabsanii biyya warra Awurooppaa kana biratti immoo akkuma isin jettanii amantii nuyi kiristiyaanota biyyi keenya dasiira isa Ireland jedhani dasiira Islaamaa kan kiristiyaanaa kan warra Islaamaa fi warra amantiin qabne gidduutti argamtudha jedhanii akka sanatti akka gargaaramanii argina. Kanaan ala keessaa'oo maaltu ta'e humna isa alaa kana duwwaatiin Minilik Oromoo fi saba kibbaa jiru kana cabsuu danda'a ture. Seenaa keessatti yeroo deemnu ga'eeni namoota dantaa mataa isaaniif jedhanii dantaa biyya isaanii dantaa saba isaanii dudduuba dhaabbatanii ga'een warra sanaa immoo maal jettanii yaaddu gabaabaadhumatti? Innis wanta baay'ee haasa'e baay'ee kontribiitii godhe akka nuyi warri na qabachuudhaaf akka isaanii successfully nu garboomsataniif. Garuu itti waanii kun ilaaluu qabna kun inni isaan kana godhanii jarri kun ijaa kana godhanii akka diinaatti ilaaluu deebiin kennu rakkoo keenyaaf. Maaliif akkas godhan isa jedhu sana gaafachuun nurra jira. Akkuma sila irra deddeebi'ee dubbadhee warri manually colonial manual step by step itti kennan suni nama locally bitanii divide and rule dhaanii successfully akka isaan ta'an barsiisaniiru. Ijaa isaan kana barsiisanii saba yeroo sana hin dammaqne saba yeroo sana ta'eedhamee namarraa citee jiraate wanta baay'eedhaan akkuma yeroo Xaaliyaaniin yeroo dhufte sukkaara baattee dhufteeti matsaaf quddusii sukkaara baatanii dhufanii nama keenya biyya Afrikaa garboomsanii biyya nama keenya biyyatuun ta'e iddoo hallee lafa dhaqanii qabatanii. Akkuma kana jarri kun yeroo dhufanii nama achi keessaatii warra biyya irratti
karaa aadaa keenyaatiin akka karaa saba sana kan warra bulchan kana keessa deemanii fudhatanii ijoollee isaaniitti kennanii itti heerumsiisanii soddaa godhatanii horiitti kennanii maqaatti kennanii gara isaanii iddoo isaanii isaaniif ta'anii akka isaan hojjetan godhachuu danda'ani. Akkas yeroo ta'u maal ta'e jaruma keenyatu deebisee nama keenya hacuucee jechuudha literally but ta'eedhanii of balleessuudhaaf kana godhanii isadha kan wal qorachuun irra jiru. Hin beeknu dhugaa dubbachuudhaaf garuu namnis yeroo sammuu yeroo sanaatiin namni jiru wanta xiqqaadhaan gowwamuu danda'u. Alternatiiviin isaas immoo yoo gowwamu iyyuu jedhee dhaabadhee lola yoo jedhee warri isa kana gowwomsaa jiran kun meeshaa isaan qaban ijaa argee nama isaa ajjeesanii achi ga'u isaanii ijaa argee salphaa ta'ee itti mul'ata jedhee tana mana kun egaa wantani qoramsa godhadhee bira ga'e miti but logically yeroo analyze gootee ilaaltu rakkoo yeroo sana jiru sana keessatti beekumsa dhabuu sana irratti inni isa meeshaa godhatee dhimma ba'uu barbaadu kun karaa ciminaa karaa irree isa caaluu isaa yeroo argu irratti already brainwash godhanii ati namaa gadi nuyi namaa oli yoo mucaa keenya siilaanne ati family nugusaa keessa family warra biyya bituu keessa galta waan akkasiitiin gowwomsanii ofitti dabalachuun isaanii beekamaadhuma kun dhiifama naa godhe malee strategiin suni hamma har'aallee nu miidhaa jira. Namoota meeqadha namni keenya warri ani abbaan koo Dajjaazmaacha ture Fiqira Sillaasee ni haadha manaas akkana ture abbaa manaas akkana ture jedhanii boonnachuuf yaalan meeqatu jira ture amma mareefu xinnoo ishee qaanii fakkaataa dhufe malee ani jara kana bileemiin godhu garuu reality yeroo sana jiruu fi beekumsa yeroo sana jiruu fi cimina diina keenyaa sana gargaarsa isaan bakkeedhaa argatan kana hundumaa walitti kuustee yoo ilaalte kanaanidha kan isaan nama keenya bitanii nu keessa kaa'anii ittiin nu ajjeesuu danda'ani. Haa ta'uyyuu malee inni strateejiin suni hamma har'aayyuu jira. Nama keenya har'a rafti isaa harkaa saamamee waan nyaatu dhabee lafa jiruttiti fuudhanii ati jiruu kana siilaannaa mindaan manaa siilaannaa PPdhaaf hojjedhu mallaseedhaaf hojjedhu jedhanii yeroo achi keessa sagashanii yeroo dafee gowwumee achi keessa galuu danda'a. Inni immoo har'a akka teenya hubataa jirrutti warruma lay person jennu beekumsa hin qabne warra jennu isaan duwwaatu gowwume miti. Innumti gadi ba'ee ilmaan Oromootiif lolaa saba bilisummaa baasaa jedhee keeyyuu har'a waa inni gochaa jiru argaa jirru. So ilmoon Oromoodhaa maal gochuu qaba? Inni jabanate, inni garbummaa isaatti finiinaa jiru, inni aaraa jiru, inni garbummaa keessaa yoon ba'e malee gara booddeetti hin deebi'u jedhu maal gochuun irra jireenya isadha kan wal gaafannee isadha kan irratti harka wal qabannee xiyyeeffannee hojjechuun irra jiru malee warra kana dhaabatanii komachuuni deebii nuun kennu bilisummaa nuyi barbaadaa jirru sanaaf isin jechuu kooti. Deebii ta'uuf hin danda'u wal komachuun sun jechuu kooti. Wanta baay'eedhaan gara booddeetti nu hambisaa jiru. Dhugaa jettanii ani waan ani akeekaa ture yeroon gaaffii kana sin gaafadhu nama seenaasaa beekutu nama waan ta'e beekutu isarraa baratee waan yeroos isa mudate waan yeroos abbootii keenya mudate akaakilii keenya mudate amma yeroo kanattis akka inni ittiin fuune ittisuu danda'a. Jara warra sana isa warra du'anii komachuuf mini isaan hin jiranii du'aniiru akka lama du'anii warri of kenne amma maal jechuu barbaadeen ilaa maaliif Oromooni akkan hubadhutti gabrummaa naaf mala ani gabrummaa nan simadha jedhee Oromoon hin fudhanne jalqabaa kaasee amma guyyaa har'aatti iyyuu haa ta'u iyyuu malee sababa baay'eetu jiraachuu danda'a jedhee yaada amma yeroo yaadu tarii bal'inni lafaa Oromiyaa sababa ta'eera
lafa bal'aa kana lafa teknooloojiin amma jiru hin jirretti, lafa iyyanii wal dhageessisuun hin danda'amnetti, lafa nama ergatanii naqa tokkoon iddoo baay'ee ga'uun hin danda'amnetti tarii yeroo gabaabaa keessatti Oromoo cabuu sababa ta'eera ta'a. Tarii immoo namooti warri akka Raas Gobanaa Daacceefaa yeroo Haile Sillaasee keessa namooti akka warra akka Hatto Giyoorgis Dinagdeefaa jarreen kun mootummaa dhufe sanaaf galanii hojjechuun isaanii maal fide? Seenaa keessatti kan agarru immoo akka Oromoon bal'atee biyya bal'aatti deemaa dhufetti sirni gadaa inni Oromoo hundumaa walitti qabee safuu tokko jalatti qabu kun iddoo adda addaatti laaffachaa deemuunsa. Fakkeenyaaf warra shanan gibee jedhanii achitti mootonni ba'uun isaanii waan akkasii kun ga'eensa attamii rakkina ga'ee sanaaf isa jedhu akkasini naa ilaaltan barbaade. Galatoomi. Inni waa'ee bal'ina qabeenyaa manuma formal education dhumaan waa'ee colonial history yeroo barattu wanti warri biyya isaa keessaa ba'ee biyya namaa qabachuudhaa fi tattaafate kuni wanta lamadha incentive isaan qaban turan more prominently kan yeroo baay'eetti qubni qabamu. Tokko bal'ina lafaa sana arganiiti lafa sana qabachuudha resources isaa wajjiniini. Warri advance ta'e warri Europe immoo shaqaxa isaaniitiifis gabaa barbaachidha kan isaan joorani. Warrattiin kan keenyaa wanta gurgurattu hin qabdu ofiisheeti wanta nyaattu hin qabdu dhiisiiti wanta hojjettee nama kan biraatti gurgurtu. Garuu laficha sana argani beekamaadha baay'een isaanii yeroo baay'ee beelaaniyyuu kan dhumu warra kabbaati malee warra kibbaa miti kana beekna. So waan mani qabnu saamuudhaa fi bal'ina keenya sanaa fi bal'ina lafa guddaa sanaa qabeenya guddaa sana arganiisuma saamuudhaaf dhufani. Seenaa irrattis yeroo ilaaltu Minilikis ta'ee kan inni nu keessaatii warra baalabbaataa jedhamu fuudhee istuujii isaa godhatee achi keessa kaa'ee deemee maalidha kan isaan hojjetaa turani. Horii biyya namarraa sassaabanii warqee, buna, damma maal sassaabanii fe'aniiti isaanii geessuudha. So kan isaan akka nurratti ba'an godhe kanadha. Namoonni warratti maqaa dhooftu akkuma jedhe wanta sila dubbanne motiveetedii ta'anii ofii isaaniitii ishee keessaa garaa isaaniittiin guuttatanii fi keessaa argatanii fedhanii saba keenya sana akka isaan saamsi isaanii turani beekamaadha. Amma sana isaanii wajjiniin isaaniin digreedii gochuu miti. Reality yeroo sana jirantu an akka sammuu koote qoramsa qoradhee waan an bira ga'edha siin jedheen sitti odeessaa dubbataa jira miti. Loojikaalima yeroo laaltu garuu temptationiin sun yeroo sana jiraachuuf hin danda'a kanaafitti dhaqanii itti gurguramani. But saba Oromoo hundumaatu akkas godhee lakkii nuni dhiiga keenya keessas lafee keenya keessas wanti badee hin jiru. Namni keenya bilisummaa isaatii fi yeroo qabaman sana warra dhumanii warri seenaa baratan nutti maniiru hin agarra hin beekna namni keenya meeqatu dhume inni yeroo sana dhume miti hamma har'aatti ilmaan Oromoodhaa kan guyyaa guyyaadhaan ba'ee bilisummaa Oromootiif hin du'in hin jiru. Jabana Taaddasaa Birruufaa yoo ta'e Baaroo Tumsaa faa yoo ilaalte Mitikuu Abboomaa faa yoo ilaalte har'a warra baadiyyaadhaan lolaa jiran yoo ilaalte isaan kunis Oromoodhuma. So what does that tell you? Kani warri diinni keenya nama keenyatti warri isaan qabatan suni wanta bakkeedhaa gorsamamanii wanta itti dabalanii jara sana harka keessa gachuu danda'an ittiin godhataniitu meeshaa godhataniiti ittiin nu hacuucuudhaaf dhimma haba'an malee namni keenya gaafa isaan jalqabaman miila isaa fuudhee nafxanyaa biyya keenya keessa kaa'ee kaasee hamma har'aatti namni keenya bilisummaa isaatiif wallaasuun hin qabin hafeen beeku. So naanna'ee kanati kanan argaa jiru ammayyuu taanaani influensiin bakkee suni wanti isaan either directly resource kennaniin
karaa kan biraammoo gorsa kennanii sanaanii akkuma sila jennee interestii mataa isaaniitiifis jedhanii gargaarsa isaan kennan kanatu asiin nu ga'e iddoo amma jirru nu ga'e hamma yoo wanaatti kan bilisummaa keenya nu jala fageessaa ture isadha. Inni immoo karaa adda addaatiin har'allee taa'aadhuma jira isumatti agartuudha. Profitiin warri garban godhate kun hamma yoonaa argataa jira maalidha sitti fakkaate? Fertile ground irratti hojjetaa jiru saba keenya sana bujeejjisuudhaafi. Tigreen waggaa 27 akkamittiin nu qabdee teesse? Ofii isheetii miti isheen nama miliyoonii 3 biyya ishee keessa yoo asiif achi deemtee hin finne. Saba keenyatti ofitti guurteeti horiidhaan ijoollee OLF ajjeesaa warra laqamte keessa jiruun qabne gimbii keessa karaara naanna'anii baalee keessa ijoollee olii gada deemtu sassaabdee ati parlamentiidha ati poolisiidha ati maalidha ittiin jettee ittiin nu saamaa jiraatte. Terrifyingly yani amma kana keessatti fidu booddee hin haasofna warri har'a nuni nauma tokkodha Itoophiyaan keenya ortodoksii keenya ijaarrannee biyya afaan Sidaamaa keenyaan tokko taanee danii olii gadi fiigan kuni warra Tigreedhaaf hojjetaa turani warra Tigree nu saamsisaa turani the same people. Har'a maaliif dhakan isaanii ijoollee Oromoo naannesanii fixaa jirani? Biyya afaan Sidaamaa dubbatu baandiraa ranguwaadee bicaa qayyii sana baadhateef olii gadi fiigu sana deebisanii nu ijaaruu fi afaan isaatii baasee Prime Ministeriin suni dubbateera. Glory Itoophiyaa isa darbin deebisee fidaa jedhee garbummaa Itoophiyaa ilmaan Oromoo garba keessatti ta'edha kan ani beeku. Glooriin agarreeni. Gloorii isaas hin beeku. Gloorii isa kamiin akkan argaa jiru akka inni isa deebisee fiduuf tattaafatu kanatu homanatti mul'achuu dide. Kan isaa caalaa immoo kan ilmaan Oromootiif dhiiga isaanii dhangalaasanii jireenya isaanii diiganii har'a dhugaadhuma sana gloorii sana jaarreedhaan wajjin fiiganii fi homaa isaaf am speechless. Dubbachuufis na rakkisa. Kun ijoollee akka haadha qottanii jaalladhudha. Wajjiniin dhalannee guddannedha. These are great brains. But here we are. You know? Yeah. Anyway. Hin dhaabanii Oromoon lafanni yaade akka inni gara booddeetti gochuuf hin danda'anii garuu wanti ta'aa jiru xinnoo nama suukanneessa baay'ee nama gaddisiisa. Sirriidha. Dubbiinsa waan amma keessa jirru kana isa sanaanii wajjiniin ilaalla isa jedhu ilaaluufi gara biraa gaaffii biraattiin sin dabarsa. Kitaabi kun mul'ata ta'ee hin beeku. Namni kun Jabana 1936 nama biyya keenya turedha. Namni kun yeroo barreessu maal jedha warri Habashaa saba gabroomfatan kanaafi waan kennaniif waan tokkollee hin qabanii jedha. Waan isaan barsiisan tokkollee hin qabani. Beekumsa addaa akkaataatti waa hojjetan. Akkaataatti qonnaa haaraa qotan, akkaataatti jallisii jallisan, akkaataatti karaa ijaaran, akkaataa qorichaa, waa'ee qulqullinaa, waa'ee akkaataa siyaasaa wayyuu waanuma tokkollee hin qabanii jedha. Waan isaan qabatanii qawwee duwwaadha jedha. Kanaaf godoo keessa ta'anii waan tokko ni ijaarree waan tokko hin goone yeroo hundumaa godoo keessa jiraataniitu namoota warra kaan ofiisaaf xurii ta'anii xurii keessa ta'aniitu utuu waa tokko hin hojjetiin warra kaan ergachuu barbaadu. Achi ta'anii tumboo xuuxuu duwwaadha hojiin isaanii qabeenya namaa saamuudha. Qabeenya namni qotee bulaanii rakkina hedduudhaan horatee fidu sana irraa fudhachuudha jedhee dubbata. Biyyoonni baay'een Afrikaa keessatti akkuma amma beeknu Afrikaa keessattis Aasiyaa keessattis South America keessattis biyyoonni baay'een gabroonfamataniiru. Biyyoonni kun yeroo gabrummaan irraa ka'utti warri gabroonfatan kun warra
dandeettii addaa beekumsa caalu qabatanii dhufan wanta ta'anii fi biyyi sun guddateetu yeroo gabrummaa sana ofirraa cabsanii galchanii waan karaa qabate tokko tafanii namni. Biyyi keenya garuu saba doofaadhaan cabuu isheerraan kan ka'e ammumallee lafuma sana durii sana jirra. Gabrummaan hundumtuu gadheedha. Doofaadhaanis gabroomuun gadheedha. Isa barateenis gabroomuun gadheedha. Garuu doofaadhaan gabroomuun keenya ammam nu miidhe jettanii ilaaltu isin. Ani ishee ati dhumarratti jette sanarratti dhibbaaf dhibbatti fudhachuuf nan shakka. Doofaadhaaf bitamuu fi advaansdii ta'e bitamuuni tokkuma dhaasatti jette sana. Namummaa kee dhabuudhaan yes dhugumadha tokkumadha. Integrity kee dhabuun humiliated ta'uun kee qabeenyi kee sirraa fudhatamuudhaan yoo kanaan wal bukkee qabne ilaallee dhugaadha. Haa ta'u iyyuu malee just ammuma dhiyoo kanatti biyya kanatti wanta ta'e yoo ilaalte waa'ee Black Lives Matter irratti kan waa'ee poolisoonni warri adiidhaa saba gurraacha biyya kanaa fixan irratti kan gubatee aaree ka'ee biyya kana guute warra adiiti. Because they are civilized human beings. Hin argu. Wanti ta'aa ture akka inni seeran taane sirriin taane kaameeraa irratti ija isaaniitiin yeroo arganii they realize that isa durii isaanitti fakkaatu gurraachi crime hojjeta kanaaf dhumaa kanaaf hidhamaa kanaaf qabama isa jedhu sana isa amantii san xinnoo ishee jalaa isaanii jalaa sheekii godhe when namni tokko dhufee maani birrii 20 fake not biliidhaani horii sobaatiiniti waa sijaaramoo maal bituudhaaf galeedha nama jedhamee qabameti dhaabattee kaameeraadhaan ka'aa utuu ilaaluuti jilba samurmarra namarra kaa'ee daqiiqaa almost daqiiqaa 10 irra dhaabatee nabseen utuma hundi keenya teenya TV irratti ilaallu nabseen namicha kanaa ba'e. Isa yeroo argu namni adiin biyya kanaadha in ta'u kun itti fufuun irra jiru jedhee ka'e. Waani ma highlightii si gochuudhaaf isa dhiisiiti gasa warri British yes namni Asiaadhaas nan baay'ee Hindiini jireenya isaan dhowwitee Afrikaadhaan namni qawwee baatee lolee dhiisanii adeemani malee eventually biyya bitan sana hundumti isaanii gadhiisanii deemanii bilisummaa isaa kan argatu godhani. Doofaadhaan yeroo bitamtu garuu kunoo hamma har'aadhaas ciniineen du'aa jedhe sitti yaa jira. Ifuma naa godhe malee sammuun qabani jarri kuni hin argani. Biyya Itoophiyaa jedhamu afaan Sidaamaa kan dubbatu aadaa Sidaamaa kan dubbatu tokko kana eegnaa hinduuna malee kun hin tuqamu utuu jedhanii Eritraan keessaa mormi ishee citee qajeelte Tigreen for all practical purposes cittee deemte in argani kun hundumtuu isaanitti mul'atu ammayyuun fakkaru akkuma the same strategies jabana milikitti dhima ba'ani. Onneen mootu qabatanii kan si gaddisiisu sibiila qabatanii karaa irratti yaa'aniiti sirbaan gadooduudhaaniiti onnee ofitti uumu jarri kun. Ammas strategies waggaa 100 duratti dhimma ba'ani. Saba hoolaa isa ture akkuma sabni hoolaa ture sun iyyee ka'ee gadoodee ka'ee of ajjeesuudhaaf nama ajjeesuudhaaf fiiguti. Ammas akkas goonaa jedhaniiti in 21st century they are using exactly identical strategy. TV irratti social media irrattis arginu kana ani sammuu kootoomaa comprehend gochuun dadhaban maal jaadu jarri kun laata maaltu isaanitti mul'ata laata namni akkamitti frozen in time akkamitti namni sammuu 1900 diitiini har'a in 2021 duula nama bobbaasuudhaaf yaada. Strategy sanaan har'a akkamittiin namni duula deemuuf yaada. Utuu arganii isaan biyyi ciccittee harkatti akkuma Soviet Union yaadatte yoo ta'e yeroo waan ta'e glasnost jedhee kaartuunii tokko baasanii economist irratti arge amma yoo waan yaadadha.
glassnoos deeti raashaa miicuudhaaf waan keessa irratti kattame glassnoos waan keessa galee washing machine achi keessa sit akkas godhee qabee ilaala xinnattee ciccittee waan taate shrinkii gootee namichi sana oppini appii goona maal goona yeroo ni jedhe sana baay'een beekta warri keessumaa biyya islaamaa warri ta'anii harkaa deemanii dhumanii so kan hundumaatu arganii Yugoslaaviyaan tamsaatee lafa isheen jirtutu arganii Soviet Union tamsa'ee lafa inni jirutu arganii inumatti duunatti biyya sana deebisnee ijaarradhaniiti iyyaa jiru gadoodhaa jiru. So kanaafidha gaaffii tokko na gaafatte biyya jette situ isheedhaaf korreektii godheetani biyya civilized ta'es biyya doofaanis yoo na bitee tokkumaa itti lakke tokko miti warri sammuu qabu yeroo si bitu isaan hin yaadu hin ilaalu reasoning godhu they rationalize and then at one point they actually turn around and side with you compensate you for the slavery that they have placed on you wanta baay'ee hojjetu inni doofaan garuu sumata agartuudha amma yoo si ciniin nadheen boolla lixaa sin gadhiisu silmiiwwan sitti ta'aadha barabaraani. That is what makes it different, you know. Hedduu galatooma anis akka gara sanatti isin deemtanii yaaduma kootti nan hubadhan ture. Gabrummaan lachanuyyuu gadeedha garuu gabrummaan doofaan yeroo ta'u immoo nama dubbii jiru xiinxalee haala yeroo laalee yeroo kanatti maaltu deemsisa maaltu hin deemsisu eessa ga'een waan tokko dhaaba jedhu jiraachuu turreera warri keenya dabeessa jennamoo jedhu dabeessi jennamoo biraan deebi'u waan akkasii sana agarra. Mee bira tarraa kitaaba qabbannee Holiiqombii fi Siisaa Ibsaa barreessan kuni kitaaba waa'ee imperial Ethiopian ijaaramuu ishee sana the invention of Ethiopia kan jedhu barreessanii kitaaba kanarraati the system of showcasing, systematic showcasing kan jedhu dubbatu mootonni Ethiopia waa sadii godhanii jedhu jiraachuuf waa tokko yeroo hundumaa humna jabaa ta'e bakkee wajjiniin humna Awurooppaa wajjiniin walitti hidhannaa godhachuu lammaffaa warra qubattoota nafxanyootaa isaaniin yeroo hundumaa tajaajilu sadaffaan immoo saba gabroome irratti humna godhachuu aangoo qabaachuu aangoo turfachuu amma sana godhanitti biyyi Awurooppaa kun biyyi Ameerikaa dabalatee biyyoonni guguddatan kun mootummoonni guguddatan kun waa'ee Itoophiyaa kana amma Itoophiyaan geesse olitti ofuma edu namni keessa jiru dhugaan ni beeku waan hin beekne tokko waan hin jirre tokkoti waan guddaa tokko godhanii nutti odeessu sababni kun immoo the policy of systematic showcasing jedhanii dubbatu Siisaa fi Qabbanneen poolisiin kun maalidha wanta dhugaa irratti hin hundoofne wanta biyya keessa namni jiru ijaanii nagarre ofuma huumaniitu akka nama diraamaa hojjetu jechuudha akeekni isaa saba biyya bakkeettiin mo'achuuf mootummoota ittiin mo'achuuf warra bakkeetti akka ittiin agarsiisu jedha waa'ee kanaa yeroo yaaddanii amma yeroon ilaaluwanii tarii mootummaan Prime Minister Abiy isa kana jijjiire barnoota gaan arganne ta'e hin beeku inni isaanirraati dhufeetu saaxila baase amma biyyi lafaa yoo guutummaa akka nuyi agarrutti argaan jirtu taate garuu Itoophiyaan isheen jedhamtu kun akka isheen soba taate akka inni realitii lafarra jiru hin agarsiisne argaa jiru. Waa'ee kana maal isinitti fakkaata isin? Kunis gaaffii bareedaa na gaafatte dhugaa dubbachuudhaaf.
ammas isheen dafee sila jedhe tokkottanii si deebisa. Maaliifidha kanani ilmaan Oromoodhaa seenaan isaa eessa akka inni jalqabee baruudhaa fi akkamittiin akka bilisummaa isaatiin jiraataa jiraate walii wajjiniin akka jiraataa jiraate baruu yoo barbaade matuma isaatii kaasee haadha manaasaa ijoollee isaarraa kaasee maqaa isaa gara booddeetti lakkaa'uudha. Family meeqa gara booddeetti deemtatti maqaa Amaaraaf keessatti baatte probably 2 moo 3 caalaan jiru. Kuni Haraniis dhaqii lakkaa'ii, Baalees dhaqii lakkaa'ii, Wallaggaanis kottuu lakkaa'ii. It's the same standard. In maal sitti agarsiisa, the so-called this, in my opinion, 3,000 years in Edukuni is literally fictional story supported by akkuma siin jedhe warri biyyattiin islandiin kristaanaa suni family kristaanaatiin gaggeeffamtu suni isa keessa akka ishee hin baanee fi they had to also chip in, contribute to building up that narrative. Sigalee ani jireenya koo keessatti wanta baay'een arge. Suuqii keessatti ani namni na gaafate ati Itoophiyaadhaan lakki ani Oromoodhaan jedhe Oromiyaadhaan dhufe dubartii ijoollee 2 gotottee deemtu faranjiitu aareenatti gubate namicha isaa Itoophiyaa na gaafate kaashirii Abashaa miti inni aaru. Dubartii ishee bira dhaabattee isaa wajjiniin haasoftu horii kaffalaa jirte isaa wajjiniin yeroo dheeraa haasofte toorarra dhaabadheen isaan eega. Isheetu isa caalaa aare. Eessa akka isheen immoo waa'ee Itoophiyaa beektu waa'ee Oromoo beektu nu sii gal ani jedheen finne ani lakkeen Itoophiyaa miti ani Oromoo rennaan Oromiyaadhaan dhufennaan isheetu dura aare finiineeti eessadha biyya aduurra moo ji'arra jira itti na gaafatti. This is not accidental. Sigalee warri biyya sanaa dhaga nama ka'anii namoota keenya warra amantii isaa jijjiiranis warri amantii sana baatus maal akka nuyi jechaa jiraannu Waaqayyo Waaqa Israa'el jenna miti. Kuni amantii namaan gaafataa jira miti yani. But for the overall Israeli population, it means a lot. Inni warri Christian kingdom kana ijaaranii supporti godhan kana, it means a lot. Asigadero ilalani is the sea of pagans, non-believers, or Christians, Oromos that call themselves either, other nations and nationalities with all religion denomination, which they don't have any problem with any, but live together. Warri kuni warri homogeneous itate neat family. Syria warri biyya bitaa ture ilaali family sana. Warra kasanaadha abjootani isa ijaaru barbaadan suni turan suni is a 3,000 years of narrative Christian kingdom, the only Christian, oldest Christian country in Africa, the only nation that is not colonized. Jedhanii wanta seenaa lafaa ka'ee uumame kana irratti dabarsaa jiraatanii ijaa ofii isaaniitiin wanta keessaa interest ijaa qabanidha. Warrattiin kennamee fi isaan jiraatte immoo of course hamaarraa kan isaan kan isaan iyyaa jiraataniif kanaafidha jechuudha. So the bottom line, fictional history dha inni sabni Itoophiyaatti gowwoomfame hamaarraatti jiraate. Warri biyyi civilized ta'e accordingly now that sabni Oromoo ijasa dammaqee ka'ee sabni inni xiqqaan inni kaanis inni nama yoonaatti garboome ijasa banatee argee seenaan sun seenaa sobaa ta'uusaa argee bilisummaa isaatiif jaanni dhiiga isaa dhangalaasaa jiru warri bakkeedha warri civilized ta'e I think that time is over. So namni kuni wal qixxeetti ilaalamuutu irra jiru adjust your steps ittiin jechaa jiru warra sahammaatti biyya sana saamee jiraatee bareef warra olaantummaa isaa itti suusii ta'ee fi ittiin jiraataniif maaliifidha niifati kan minority taane biyya Europe keessatti Ameerikaanii keessatti warra community Itoophiyaa keessaa dhufu keessaati. Inni tokko jalqabuma isaa opportunity ofii kennanii kan yaa'ee baratee as dhufe isaani. Lammaffaanoo fictional history kanaan saba keenya humiliate of goosanii of jibbisiisanii gadi buusaniini significant chunk of them they don't even want to be identified as Oromos. Inni maal godhe lakkoofsa keenya xiqqeesseeti lakkoofsa warra Itoophiyaa dhufin jiru sana guddise literally
otuu inni dhiigni isaa Oromoo ta'e Oromoon keessa jiru ani Oromoodhaaf hin jedhe ta'eeti we are of the overwhelming majority even with that fact that akka nu hin baranne dhowwan iyyuu isuma taanee isaanii hin taane ijaa baranne suni barate suni utuu namummaa isaatti hin boonnata ta'erra akkuma biyya keessaa harki mirgi caalaa lakkoofsi keenya guddaa akka ta'e asittis guddaa taane kan jiratu dhugaadhaan dhiigaanii jira garuu openly kan ani Oromoodhaaf hin jedhutu lakkoofsa isaa xiqqaadha. Seenaa sanarratti kan inni fabrikeetii ta'ee kan inni ijaaramee kan inni eegamaa jiruu fi warri isaanii humna sana kennee fi gorsa sana kennee fi garba nu gochisiises warrattiin nun garba nu godhattes they are in sync with their thinking and that is why we are. Amma kan isaan gara ba'anii warri isaanii eegu suni they are no longer prepared to protect them. They want the reality to come out. Sabni Oromoo qobaa ta'uusaa, mirga qabaachuusaa, hundumtu wal qixxeedhaan jiraachuusaa mirga ta'uusaa isa kanatti dubbataa jiru. Isaafidha kan isaan warri qaanii hin beenne kuni har'a biyya keenya diigaa jiru interestii isaaniitiif. Qoyimee maaloo American interestii maalii qaba Itoophiyaa? Probably strategic reason. Yes, malee sindee isaa itti guuree qallabuu aannan isaa itti guuree qallabuu nu nyaachisee nu obaase malee maal nurraa fudhate maal nurraa argate biyyi kun tell me maaltu dhufe biyya kana kan sooromse maaltu jira? Dhugaadha. Amerikaan yookiin Awurooppaan biyya tokko taatee jabaattee utuu jiraatte isaanii fi tokkummaa sana turra wayyaa fi isaatti akkuma sileettanii shaqaxatti gurgurachuu fi waan adda addaa gochuuf kan isaan barbaadan isa akkasiiti. Maybe biratarra wanti jijjiirame jira tokko ilmaan Oromoo carraa argatanii carraa barachuu argatanii kasaba adda addaan waggoota 50 darban keessatti falmii guguddaa adda addaa godhan. Waa'ee falmii kana keessatti yeroo jabana keessan yeroo isin mana barnootaa turtanii 60moota keessa barattoonni waa sadii gaafachaa turanii gara harka wayyabaan waan baay'een jira garuu harka wayyabaanii tokko lafni qotee bulaaf ta'uu qaba. Lammaffaa sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiran hundumtuu mirga walqixxummaa qabaachuu qabu. Sadaffaa immoo mootummaan sabaa kan ta'e sabaan kan ijaarame sabatti itti gaafatama kan qabu dhaabbachuu qaba kan jedhu. Lafa qotee bulaaf walqixxummaa sabaaf sablammii kanarratti immoo mootummaan sabaa ijaaramuu qaba kan jedhu irratti yeroo baay'ee fi falmaa turani. Inni kuni akkuma nuyi beeknu kufaatii mootummaa Haayile Sillaasee fide garuu yeroo sanatti humni qindaa'e waan hin turiniif humni qindaa'ee jiraate kan argame wattaaddaraa kanaaf Mangistuu Haayile Maariyaam isa sanatti carraa ba'ee dhufee biyya qabate garuu gaaffii gaafatame keessaati fakkeenyaa fi waa'ee lafaannaa dhufanne lafni qotee bulaaf yoo hin taane iyyuu garuu qotee namoota yartuu harkaa ba'ee kan mootummaa kan steetiiti kan jedhu godhanii akka ilaalchaatti innaa laalle kuni iddoon gahin malee gara wayyutti deemaa dhufe jennee fudhachuu dandeenya. Waa'ee afaan ofiin dubbachuu deebiin argatin maleessaati garuu yeroo dhuma dargii keessa iyyuu yeroon sheeroo minyeetti walakkaa isaatiif afaan Oromoon fakkeenyaa fi reediyoon akka darbu gochuun isa booda immoo egaa EPRDF mo'ee TPLF mo'ee biyya dhufanii booda immoo falmii addi bilisummaa Oromoo gochaa ture irraan kan ka'e waa'ee sabaaf sablammii kuni biyyi iddoon gahin malee wanti ta'e tokko Oromiyaa kan jedhamtu uumamtee qubeen ittiin baratanii in ijaarame warra akkas amma yeroo laaltan egaa kuni
progressiin kan keenya gara lafa bari'uutti deemaa jira. Lafatu nutti dhiyaa jira tun ta'ini lafatu nuuf bari'aa deema. Iddoon geenye bari'uu jalaa dukkanii nammaata lafa jedham sanarra jirra laata jedheen yaada. So yeroo kana ilaaltanii isin maal hubattu yaada kanarratti mee waan dubbadha. Ebbaaf dhibbatti wanta jeetti likiidha. Eessa turree in 1950, 1960 eessa turree yoo jettee na gaafatte ani mana keessaatii sagalee koo ol kaasee wanta gadhee waa'ee Haayila Sillaasee maqaadhuma isaa yoon abbaan koos haati koos ulee barbaaddatu waan ittiin na rukutanii afaan na qabsiisani. Okay? As recent as 1960s. Gadi baatee ani namichatti bayyanee dhamu tokkotu nu barsiise afaan Sidaamaadha. Afaan Sidaamaa dubbattee, afaan Oromoo dubbattee jedhamee it's a serious crime. Fatanaa si kuffisa ta'ee ija afaan Oromoo dubbachuu kee dhaga'ame. Egaa inni karaa isaatti akkati afaan Sidaamaa sana bartee yuunivarsiitii galuu dandeessuu fi maatirikii yoo dabarte akkuma sida siin jedhe afaan Sidaamaatiin maatirikii yoo dabarte malee yuunivarsiitiin gallu turre nuun jabana keenya. Kanaafidha ijoolleen A8 bakkeetta faniiti biyya Sidaamaa keessaatii mooroonii 5 CCC 5 argattee afaan isheetti dabarte fidanii gashaniiti kan isaan biyya lafaa guutanii eliitii jedhamanii Sidaamota baratan Itoophiyaanota baratan jedhamanii kan isaan biyya lafaa guutanii kanaani ilmaan Oromoodha sa'aatiksaa hafe A9 fi A8 10 baate biyya akkasii keessa jiraannee siin jechuu kooti. Isa amma ijoollee qubee generationi wajjiniin isaan jiraataa jiraniif isaan hojjetaa jiran warqee qabdee yeroo agartu bilisummaan nuyi amma qabnu akka garaa keenyaatti baanee iddoo barbaannetti waa'ee rakkoo keenya odeessinu kuni it is an incredible gain and freedom and each and every one of it and eager lafee ilmaan Oromootiin argamedha. Okay? Saba keenyatu du'ee dhumee ijoollee isaa kanfalee ofii isaatii kaffalee ijoolleen saba keedhaatii OLF keessa galtee dhamee haatiif abbaan mana keessaa qalamaneeti kan argame kun. Indallanna takka maaliif ijoolleen Tigree miliyoonii 3 fiidee dhattee qawwee baattee biyya ishee bilisummaa baaste nu maaliif baasuu dadhabne. That's a different story. Dubbanneerra baay'ina isaa rakkina qabnya kan biraan isa kaanis hin dubbanna. But isa yeroo walitti qabdee ilaaltu yeroon suniif yeroon amma addadha. Isadha kanan yeroo baay'ee of gaafadhu maali warri doofaanii biyya keenya qabatee jiru kun maaliif isaaniin galu? Ammumallee biyya isaanii of harkaa dhabaatu jiranii maaliif kun isaaniin galu? Amma isa kan namaatti rarra'uudhaaf isaan tattaafataa jiran maaliif inni siin jedhu kanadha. Garamitti deemaa inni dhugaadhuma dubbachuudhaaf everybody's guess but gar tokkotti hin deebi'a. Torbanarraa ta'uu jaarraa ta'uu waggaarraa ta'uu kana siin jechuuf hin danda'u malee amma lafatti gar tokkotti deebinutti siqaa jirra. Mormirraa citeera gatiittiin irraa soqamaa jira. Itoophiyaa sana booddee lafa sana kan barbaadanii walitti deeffatanii rabbi isa gubbaa kanaatu beeka. Oromiyaan garuu hin jiraatti ilmaan Oromootu bulchaa akkaataa fi aadaa fi seera Oromootiin jiraata. It's just a matter of when. Kuni beekamaadha. Aniifati tuunuu lakkiin ta'u ennee ijoolleen qubee generationiidhaa qeerroon ishiin jechaan jirani. Kanaaf dhumaa jirani. Hedduu galatoomaa Dr. Baaru. Mee ittuma daballee tarii kan xumuraa akka goonutti isin amma kaastan kanaadha. Maaltu adda godhe dargaggoo qeerroo fi qarree ammaa warra duraan turerraa maaltu adda godhe jedhee yeroo yaadu waa baay'ee ilaaluu dandeenya. Tokko nuti
doofummaa barsiifamne ofii keenya akka hin taane barsiifamne akka nuyi nama taanu nama biraa taanu nama biraa taa'uun akka nama biraatti haasa'uun akka nama biraatti adeemuun akka nama biraatti jiraachuun inni kun inni nama baraa ta'uudha nama beekaa ta'uudha jedhamne barsiifamne. Inni kun nama mataan dhaabbateera amma waan jiruni ijoolleewwan keenya obboloonni keenya qarree fi qeerroon of ta'uu oromummaa isaanii beekanii jechuudha. Aadaa isaanii, afaan isaanii, akkaataa jireenya isaaniitti ittiin boonuu, ittiin dalaguu, ittiin hojjechuu, waa'ee biyya ofii tikfachuu, ofii ofiitti sabboonummaa sana qabaachuu baratanii dhufanii teknooloojiin isin guddate akka durii waa dhoksuun hin danda'amu. Namni humna qabu nama ajjeesuu ma danda'a ammayyuu garuu aduutti dubbiinsaa utuu hin bahin hafuu hin danda'u. Dubbiin humnaa immoo ma jijjiirama. Namni humnaan namatti dhufu humnumaan ima dhaabbata. Kanaafi mee waa'ee oromummaa kana waa'ee qarree fi qeerroon adda ta'uu kana waa'ee of beekuu isaanii kana waa'ee ofitti saba isaaniitti boonuu ofii isaaniitti boonuu kana mee isin attamitti ilaaltu mee xinnoo ishee sarratti nuu jedhaatiin xumurra. Inni isa afaanii Oromootiin systemic change jedhanidha. Yeroo nu ijoollee turree fi ijoolleen har'aa lafti isaan jiran yeroo ilaaltu isa world apart. Ijoolleen nuti warri bakkee kanatti dhalattee afaan iyyuu hin barree hammam akka isaan oromummaa isaaniitti boonnataa jiranii bilisummaa Oromootii fi hamma isaanii sacrifice gochaa jiranii hojjetaa jiranii in agarra isaanidha kan isin nu geessi isaanidha kan biyya keenyas bilisummaa baasu amno doubt in my mind yookaan biyya bilisa taate kan ijaaru isaanidha. It is not just huge change itun ta'in the speed in ittiin deemaa jirutu baay'ee nama gammachiisa. Kanaafidha kan edda nageenya siin jechuu kooti. Ijoollee warri afaan isaaniitiin namummaa isaaniitiin baratanii guddatanii aadaan inni sun lafa cabsee isaan hin lixin they don't even understand why the heck they have to speak something else but their language. Keessumaa warri biyya jiran amma si'ana. So inni laftatti qabdee deebistu hin jiru saba bilisummaadhaan dhalate literally bilisummaadhaan dhalatanii jedhanii warri Tigreedhaa irra deemtee qawwee baatti ijoollee keenya ajjeesanii terrorizii isaan godhan malee ijoolleen ija afaan isaaniitiin baratanii iji isaanii banamee oromummaa isaanii beekanii oromiyaan akka eessa taate arganii lafti oromiyaan akkamitti akka saamame finfinneen fudhatamee biyya Islaamaa akka inni ta'e ija arganiiti taa'uun qabu jedhaniiti kan isaan dhiiga isaanii dhangalaasaa jiranii. So inni is a world of difference beekumsadha agartee kanaafidha diinnis immoo kan inni jalqabasaa irra deddeebi'ee dubbadheera kan isaan Oromoo yoo taate dukkana keessatti baadiyyaadhaa qotiisa qottee hanqaaquu findaaqqoo xaafii fiddee isaanitti gurgurtee galta. Baadiyyaadhaa baatee gara magaalaatti galtee ija banadha wayitte then immediately dhaabuu sirra jira maqaa kee geeddarachuu sirra jira identity keessan balleessu sirra jira. Karaa irratti fiiganii sitti dhufanii akkasumatti si ilaalee xanaas ildinyii siin jedha. You know, that literally means they don't recognize your existence. Yeroo baay'ee dubbadheera kana foorumii adda addaa irratti they are not even ashamed when they do that. And then it's even more shocking. Baay'ee kan caalaa immoo kan suukanneessu maalidha? Lakkee anoo afaan sanaa beekaa hin dubbadhu hin jaalladhu yeroo nan ittiin jedhu afaan Ingiliziitanii curious maali? You know, insanity. Ijoolleen ko afaan Oromoon dubbatanii yeroo jedhu maaliif hin dubbatanii? Afaan Sidaamaan dubbatanii aaranii shookdii ta'aniiti si gaafatu. Ati Sidaama afaan Sidaamaa ittiin haasofti dhimma mataa keetis your prerogative.
Ani saba guddaa saba keessan harka meeqa caalu bal'inaanis guddinaanis lakkoofsaanis qabeenyaanis why the heck do I have to speak you damn language? Why do you expect me to do so? And afan afuran dubbadham, I don't have any problem in speaking other languages. Sigale, rakkoon qaban afaan miti. Afaanii meeshaa eeboo ta'ee ittiin waraanaa ture namummaa kun na barbadeessaa ture garuu ijaan argaa isaan barbaadu. Yeah. So ijoolleen warri amma si'ana jiranii warra bilisa ba'eedha. Sammuun isaa bilisa ba'ee biyya isaa immoo bilisa baafachuudhaa fi wanta hundumaa gochaa jirudha. Education is the key to the whole issue. Kanaaf kanus kan barree namummaa keenyaaf falmachuutti kaane ija banannedha. Biyya lafa agarre. Bilisummaaf garbummaa gidduu garaagarummaa jiru agarre. Biyyi xiqqoon biyya guddaa kana qabattee akka isheen dhiiga keenya dhugaa jirtu agarre. And we said no. Ta'uun irra hin jiru jenne. Ta'uun irra hin jiru. Baay'ee galatooma sila yeroo kaasaa turre gaama gara goloobuuttiin fida dubbii kana maal jennee jaarraa 19ffaa keessatti Minilik kan inni biyya Oromoo fi biyyoota naannoo cabsuu danda'e humna meeshaa jabanaa fi gorsa beektotaa Awurooppaa irraa argate. Biyya keessatti yeroo dhufu immoo biyya Oromoo keessumaa biyya bal'aa biyya teknooloojiin sababa yeroo sanatti hin jirree fi namni iyyee wal dhageessisuu hin dandeenye kan gargar fagaatee jiru argate. Isarratti dabalee Oromoo keessaa immoo namoota sababa adda addaa fi gantuu ta'anii mootummaa dhufe sanaaf ergaman argateetu isaaniin dhimma ba'ee Oromoodhaan Oromoo cabse. Itti dabalammoo Oromoo yeroo cabsutti bal'ina lafaarraan kan ka'e sirni Oromoo immoo sirni gadaa yeroo sanatti iddoo hundumaatti hojjechuunsaa hafee yeroo bal'achaa dhufu laaffachaa iddoo iddootti immoo namoonni mootii ta'anii namoonni gosa isaanii irratti naannoo isaanii irratti mootii ta'anii waa'ee dantaa ofii isaanii eeggachuu malee dantaa biyyaa sana dantaa Oromiyaa eeguu dhiisanii inni akkasii kun rakkina fide. Inni kun hundumaa gaa sabi doofaa ta'e tokko sabni saba keenyarra beekumsa qabne sabni aadaa politikaa akkaataa jireenyaa akkaataa aadaa amantii Oromoorra hin wayyine Oromiyaarra hin wayyine qabu tokko akka inni nu cabsu godhe. Jarri kun immoo gaa dhimma jirutti dhufanii dhimma ba'aniitu ittiin biyya lafaarratti maqaa keenya balleessanii isaan immoo amman jirree guddatanii of himanii akkuma isin amma jettanii biyya lafaarratti namoonni biraan ka'aniitu dhugaa jiruun beekanii nuyi warra keessa jiru warra keessatti dhalatee guddatee miidhaa isaa qabu warra dandeettii isaa beekumsa isaa qabuun iyyuu isin maal beektu nuun jechuu barbaadu warri akkuma isin dubartii adiin tokko kaatee dubbatteettan waan akkasiitu dhufe. Amma garuu waa baay'ee jijjiirame Oromoon waggaa 50 fi lolaa gargar hin cinne qabsoo gargar hin cinne godhe. Mo'achuu argateen immoo akka biyyattiin Oromiyaa jedhamtu innaa iddoon ga'inillee maappiin ishee iddoon ga'inillee biyyi entitiin tokko akka isheen jiraattu qubeen afaan Oromoo akka jiraatu afaan Oromoo afaan barnootaa akka ta'u amma yuunivarsiitii biyya keessa jiranitti afaan Oromootiin sadarkaa olaanaatti digirii sadaffaan yeroo itti kennamu ga'ee teknooloojii biyya lafaa hin guddate Oromoon saba tokko ta'e tokkummaa qaba. Inni Baalee jiru yeroo miidhamu inni Wallaggaa jirus inni Arsii jirus inni Booranaa jirus inni Harariin jirus inni Walloo jirus hundumtuu walqixxee Oromoof dirmachuu danda'e. Inni kun hundumtuu waan guddaadha. Haa ta'u iyyuu malee
namoonni jabana keessanii namoonni umuriin isaanii guguddaa ammayyuu keessa warri kaan gabra ta'anii warri durii qabsoo kana keessatti falmaa turanii isa kana dhiisanii biyyatti galanii illee amma si'ana waan isaan hojjetanii nagarra. Yeroo kana arginu keessumaati ijoolleewwan keenya ol adeemuun qarree fi qeerroon akka isaan abdii hin kutanne akka isaan inni kun sammuu isaanii hin miine ani isa kana adreesii gochuun barbaada akka dubbatamuun barbaada. Maaliif jarreen kuni waanuma baratan sanatti gabrummaa sana fudhataniitu internalize godhaniitu unfortunately isa jiraachaa jiru. Lafti garuu bari'eeraa akkuma sila jennee lafti bari'aa jira ammas tanaanii Oromoof gara caalaatti bari'aa deema. Teknooloojiin guddachuunsaa biyya lafaarra kan jiru namni wal dhaga'uunsaa isa kana. Kanaafi tarii qarree fi qeerroo fi jajjabina isa kana warra namoota biyya keessuma biyya hambaa jirani warra baranneerra biyya ifa jiru biyya ilaa filameen jiru dimokiraasii keessa jiraanna jedhanii garuu sammuun isaanii ammayyuu hin bilisaa'in sammuun isaanii ammayyuu jijjiiramuu qabu akkaataan ilaalcha isaanii akkaataan xiinxala isaanii jijjiiramuu kan qabu dhugaa biyya keessa jiru dhugaa lafarra jiru fudhachuu kanatti jijjiiramuun utuu sodaa tokko malee naasuu tokko malee birruu tokko malee ijoollee isaanii irraa barachuun qarreef qeerroodhaan maaltu wayyaasi maaltu siniif hojjeta jedhanii dhaga'uun maaliif har'a waraana bilisummaa Oromoo keessa galee kan falmaa jirus qarreef qeerroo kanaadha. Ijoolleewwan baratanii warra karaa adda addaa karaa injineeringii karaa saayinsii karaa maatimaatiksii karaa adda addaa karaa akkaawuntingii faayinaansii maal namoota baratanii maneesni baratanii namoota barnoota guddaa qaban garuu siistamiin jiru akkaataan siyaasaa jiru jiraachisuu isaan dinnaan eega manatti qabamee du'uun koo nafne mirga koo falmadheellee yoon galaafatame inni kun bu'aadha jedhanii dhaboota dhaabbatan jiru. Isaan kanatti keessumaa immoo namoota sammuu isaanii ammayyuu hin bilisoomin jiranitti dhaamsa dhumaa waan himtanii yoo jiraate isa kanaan kana isa har'aa golomne yeroo biraa walitti deebina. Galatoomi. Yaada hin hubatte yoo ta'e dhageessa ta'e yeroo baay'ee namicha amma biyya keenya bushaa jiru kan inni dubbatu maalidha si fakkaate warri dullooma kun dhumuun isaanii ga'eera amma dhumuu soo giddiin qabaatinaa waa'een Oromoodhaa waa'een maalidhaa hundumtuu hin badaa hundumtuu waa'ee Itoophiyaa sirbaa jedha. That is the strategy kun na baasaa dheete kan inni iyyaa jiru waa'ee biyya sanaa yeroo deessu. Kan inni hubachuu dadhabee kan inni arguu dadhabee kan amma waa'ee bilisummaa Oromoo kan qindeessaa jiru kan gaggeessaa jiru kan dhiiga isaa dhangalaasaa fi jiru warra inni dullacha duriitii jedhu sana miti isaaniinoo rakkina isaanii argatee qoyaa melaa humaa daggala keessattu joortanii agabuu du'uuf adeemtu tun du'i waa xinnoo ishee kattaa waa afaan keedhaa jedhee ofitti dabalateera. So isatti fakkaata ofuma isaatiiyyuu contradictive godha achi keessatti yoo ilaalte maaliin contradictive godha warri inni dulloomeera amma du'u jedhu kuni already yaada isaa wajjiniin wal fudhataa fi jiru jalaa dhumuu isaaniiti garuu inni qobaasaa waggaa 40 keessa jira qobaasaa bakkee dhaabatee hafuuf jedha kan inni isa hin galle kan waa'ee isaniin irraanfatamaa jedhu sana kan akkan inni irraanfatamne kan itti finiinsaa jiru kan itti abidda isaa babal'isaa kan jiru warra inni isaaniin waa'ee namummaa isaanii irraanfatu jedhee abdatu kanadha. Seemingly maalidha evidence inni qabu maalidha isa kan abdachuudhaaf isa jedhu dhugaa dubbachuudhaaf dubbachuuf hin danda'u. Now going back to warra generationii keenyaa kana ani warra utuu beekuu utuu ija qabu gurra qabu beekumsa qabu hamma yawwanaayyuu isa dur wayyaa giddiidhaan isatti uffisame sana uffadhee gara
boolla du'a kootiitan awwaalamuuf adeema isa jedhu kana maaliif akka inni ta'e naan gallu. But to some extent, maybe dhugaas immoo qabu ana si'achi kana mataa fi bowwaasisu waan an godhu sun qabu enimati kana gochaa jiru fakkaata. Otuu karaa ijoollee wal'aansoo ijoollee dura dhaabachuu dhiisanii ofuma isaaniitii garaa isaanii guuttatanii deemanii rakkoon hin jiru. Atillee kana keessatti waan gootee nan gaafanne ani asirratti kanan jechuu barbaadu waa'ee keenya warra eejii korra jiru warra eejii keerras jiru warra nu gadiis jiran irratti waa'ee Oromootiif falmataa jirani waa'ee Oromoo irratti dubbataa jiran kanani inni waa'een Oromoo kuni hundumaa waan isin yaaddan caaluu qabaa jedheen gorsachuu barbaada itti dubbachuu barbaada. Maal jechuu keetii wanaan jette kanarrattis dhiifama naa godhe malee qoromsa qoradhee waan ani addaan garagara baafadhee addaataan jiru kana natti agarsiisaa jira waan ansiin jedhuun qabu. Haa ta'u malee waggaa 30 akkas ta'an darban kanaa fi dhaabbolii Oromoo adda addaa wajjiniin hojjechuudhaaf tattaafataan ture tattaafataan jira. Ammas irra deddeebi'ee wanti nan argaa jiru ani experience mataa kootti kan experience nama tokkittiiti irratti kanan argaa jiru wanti nuyi diina keenya wajjiniin jiraanne irraa baranne dhiiga keenya keessa lafee keenya keessa lixee wanta nu cinqaa jiru natti fakkaata. Maalidha wanni nuyi baranne yoo jette isa hudduu ishee irraan qabdu ugaaggattee udaan abdii wanta jedhamu tokko jira. Inni warra igoon isaanii sammuun isaanii dhiita'e warra humna isaanii caala ol jiraatanii of yaadanii warra akkasitti wanta rifferi godhudha jechi kuni. Igoo isaaniitii fedhanii they are not ready to look at any other thing. Even ifama naa godhe malee nama keenya keessatti kanan argaa jiru even if that meant rupturing or constraining our collective struggle for Oromo freedom. Xiiqii keessa yeroo garuu namni keenya consciously ta'ee Oromoodhaafan dhaabadhaa jedhee Oromoodhaaf dhaabatee inni kan bosona iyyuu galee Oromoodhaaf lolee achi deebi'ee dhufee saba Oromootiif hojjetaa jira jedhee guyyaa guyyaan tattaafataa qamaa jiru. When it comes to misunderstanding and differences, fedhiin nuyi qabnu walii wajjiniin teenyee haasofnee rakkina keenyaaf hiika laannee akkamittiin harka wal qabannee gara fuulduraatti deemna ni jedhu suni ani akkan argutti ammayyuu wayyaa'uu qaba. Wayyeessuu qabna harka wal qabannee. Short of that, dhaaba Oromoo keessaa kan nuyi akka waaqaatti itti saganne OLF malee hin jiru ture. Diinni keenyas firri keenyas beekaa OLFin akkam akka ta'e rakkate warri iddoo baay'eetti meeqatti shanee jedhamee akkamittiin akka dana geenye biyyi lafaayyuu bare mootummaan Itoophiyaa shanee jedheen waama wal'aansoo Oromoo. So inni kuni akkamittiin achi geenye jettee ilaalte sabni Oromoo bilisummaa haa ba'umoo bilisummaa ba'uun hin qabu isa jedhu irratti wal lolanii miti. Baay'ee kan si gaddisiisu dhaabbolii Oromoo across the board yoo dhaabattee ilaalte akkuma Uganda, akkuma Ethiopia, akkuma countries after countries in Africa kuudhaaniti mootummaarraa ba'anii lafa bulchanii humna walii geeddaran malee democratically every 4 years or every 8 years gaafa akkasii akkas goonee seera kanaan bullee kanaan wal filanneeti mootummaan damba tokkorraa tokkotti darba jedhamee geenya dana lafatti wanta akkasii ta'aa jira jettu community yeroo fudhattee ilaaltu dhaabbolii human rights organization adda addaa kan Oromoo kana fudhattee closely yeroo ibsaa qabattee akka gootee ilaaltu maal agartaa jirta? Behind the scene manipulated ta'a leadership succession in suni. Because there are some people who perceive it's their baby and they need to protect it, and they can protect it only if they control it. Nu keessa nama meeqatu jira?
the best, the brightest experience, leadership, quality kan qaban akkamittiiniti harka wal qabanne dhaaba kana cimsina so that we move faster to our end goal. Inni jedhee namni irratti adeessu baay'ee miti dhiifamnaa godhan kan sagalee koo baasen biyya I know namni keenya dhaggeeffataa jira. I can stick out my neck and say if I am proven wrong, dhiifamnaa godha hundumtu. But I think I have a point there, and I am begging ilmaan Oromoodhaa keessumaa isa ija banatee, isa sammuu banatee, isa olaantummaa Oromummaatiif kan dhiiga isaa dhangalaasee hojjetaa jiru, horii isaa dabarsaa jiru kuni, we need to do more. And the more part inni ni hojjechuu qabnu salphaadha. Wal amannee, wal hammannee, harka wal qabnee koozii sanaaf hamma gaafa bilisa baanutti hojjechuun nurra jira jechuun barbaade. Galatoma Dr. Baharu. Dhuguma akkuma isin jettani anillee kananii jechuu barbaadu qabsoon Oromoo kuni wal'aansoon Oromoon godhu bara dheeraa dabalee darbee wareegama guddaa nu gaafatee namooti qaqqaaliin keenya, namooti bebbeekoon keenya, namooti guguddoon keenya itti dhumanii dirree lolaa duwwaa irratti miti. Mana isaanii irratti, maatii isaanii irratti, lafa hojii isaanii irratti, qajeelummaa yaaduu isaaniif waa'ee Oromoo falmuu isaanii irraan kan ka'e namoota guguddaa jabana dheeraa kana keessaa itti gatii baasnee iddoo kana ga'e. Waa tokko dubbachuu dandeenya afaan guunnee. Humni lafa kanarra jiru qabsoo kana teellaatti kan deebisuu danda'u hin jiru. Yeroo fudhata ta'a, ni bubbula ta'a, garuu iddoon ga'a. Eega kana ta'eeti akkuma isin jettani tokkoffaa warri qarree fi warri qeerroo jabaadha. Jabanni isaa kan keessanii humna qabdu, beekumsa qabdu, dandeettii qabdu, isa kana itti fufaa jabaadha. Namoonni umurii koo fi umurii Dr. Baharuu jirtanii hundi keessan immoo warri barattanis warri hin baratinis keessumaa addaan caalaatti namoonni biyya ambaa jirru kun nuyi biyya ambaatti karaa fedheessa ta'u hojii fedheessa hojjennu guutummaa dandeettii keenyaan habobbaanuu hin bobba'in waan silaa utuu biyya qabaannee biyya keenya keessa jiraanne bira ga'uu dandeenyu bira geenye hin ga'in haa ta'uyyuu malee jiraachuu dandeenyerra biyya ambaa keessayyuu afaan beeknee hin beeknee dhufnee akkuma isaatti madaqnee jiraanneerra. Kanaafi waa'ee bilisummaa Oromoo, waa'ee biyyi Oromoo dhuftee Oromiyaanii olaantummaa dantaa isheetii irratti qabaattee jiraachuu yeroo yaannu bu'aa keenyatti hidhuu haa dhiisnu. Nuyi bu'aa irraa argachuun nun barbaachisu jiraachaa jirra nuti. Garuu namni yeroo umuriin isaa ga'u waa'ee leegaasii isaatii maalan dhaabee darbasa jedhu laala. Warri keenya ilma gadhee godhachuurraa akaakiltii dhaabuu wayyaa jedhu. Maaliif akaakiltii abbaa baluu jedhanii ittiin waamu. Kanaafi waan qajeelaa ta'e hagoonu akkuma sila jedhe immoo Oromiyaa fi Oromoo fi lafti bari'aa deema bira geenya haa jabaannu jedha. Waan itti dabaltanii kan numaa yoo qabattanii carraasinii kenna. I fully agree with you. Nuni qaqqabne rabbi na galatu yoo gooftaan jedhee dhagaa jirtaa? Dubbataan jira? Halo. Dr. Baharuun sistemii isaaniitu cite ta'uu danda'a. Dubbataan ture garuu. Ta'u dhaggeeffattoota keenya daawwattoota Birmaduu miidiyaa hedduu sin galateeffannaa haasaa godhame kanarraati haa xiqqaatu haa guddatu
akkasiin waa irraa argattanii abdii qabna. Fayyaa ta'aa, ulfaadhaa. Yeroo ittaanutti immoo waa biraan walitti deebina. Ammasitti nagaan nu jiraadha. Furtuu guddina bu'uura jijjiiramaa barnoota. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qabu barnoota. Beekumsa sammuutiin kan biyya ijaaru barnoota. Qaroomaan jiraachuu barnoota. Madda beekumsaati barnoota. Barnoonni hundumaaf barnoota. Ibsaa jireenyaati barnoota. Lammiin barnoota qarame biyya ijaara barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota. Karoomse jaadaan moosisa. Imaana gootota kaleessa. Barnoota qulqulluun jabeessa. Gootonni seenaa darbanii. Falmachuu lammiikoo cimaa barataa jedhanii. Kan Muhammadaaru barata barsiisa. Qorannoon kaliiku rakkina hawaasaa. Beekumsaan ijaare kan lammii jijjiiru. Barnoota qulqulluu yaa barsiisa. Boca keenyinsa lammii fi biyyi kee. Hundarraa guddaadha biyyaa fi maanaan kee. Bu'aadhanii madaalii dhamaatii dabdabee. Yaa barata yeroo kee qusadhuu ittiin fayyadamii. Si obbaa beekumsaan sibii baradhu qoradhu tajaajili lammii. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qabu barnoota. Beekumsa sammuutiin. Kan biyya ijaaru barnoota. Qaroomaan jiraachuu barnoota. Madda beekumsaati barnoota. Barnoonni hundumaaf barnoota. Ibsaa jireenyaati barnoota. Barnoota tiichimsaa ijoollee. Tumsaa jabeessaa hirmaanna. Lammii biyyaa fi addunyaa tolu. Barnoota qulqulluu ijaarra. Uumama dacheerraa sirnaan qoratanii. Kan dhookumaa jali kalaqa isaanii. Kan of waamsisanii addunyaa gubbaatti.